እሱን ነገር ነው የምንታየው። ላላን ጀዴ ወላላ ማሎን አከገርቴቲ ነመዴቲ አጌፈዱ ወና ሀማ ዱበቹን በርባዱ ወኖን አንተ በቀነሰ በርባዱ ወኖን አከርቴቲ ነመዴቲ namoonni baay'een viidiyoo kana arganii dhugaan qananii baate jedhanii ajandaa akka haaraa wayitti yookaas immoo akka qananii reef boqottu wayitti asiifachuu jiranii viidiyoon kun viidiyoo an dhugaa dubbachuuf viidiyoo kana argee bubbulee jira gin waliin wallaafisee itti dhiise kanarratti namoonni baay'een kanarratti wal falmuu jirtanii kan kun dubbii yeroo sana prank wal goonii kan immoo dhugaa ishee dhoksuuf akka Andu'aalem waan akka hin taaneef waan akkasii gochuu miidiyaa irratti facooftanii kan akkas jeus ni jira. Okay, kanarratti waa haasa'uu barbaada. Maal sitti fakkaate yeroo tokko biyya keenya keessatti dhugaan haa ba'u jechuu inuma jedhama garuu dhugaa iddootti bahee agarree hin beeknu haa ta'uuti inni maa jiraata ergi isheen duute inni maa jiraata kan akkana godhe Andu'aalem viidiyoon kun viidiyoo isaa yeroo sana pranki namicha kana waliin pranki wal go'an malee lola miti ka jedhes ni jira. Pranki waan akkasii jiru viidiyoon isaanii viidiyoo dheeraadha. Namichi kun akka ajaa'ibaatti irraa dhaadachaa ture jechoota hedduullee jechaa ture. Namni gaafa pranki wal godhu jechoota adda addaa waan akka summii nama suukanneessaa akkasii walitti hin darbatan namoonni pranki wal godhan jechuun prankiin akkuma jirutti ta'ee namni wal loluun ni jira. Pranki jedhamee waa tokko haa ta'uyyuu malee akka kanaa miti. Namichi kun sirriitti summii darbachaa ture jechoota inni jechaa ture viidiyoon isaanii viidiyoo dheeraadha. Afaan Oromootiin illee ni jira afaan Amaariffaatiin illee ni jira jechuudha. Tokkoffaan wanti na ajaa'ibu waa'ee qananii kanarratti viidiyoo ishee adda addaa kan baasu warra soddaati. Oromoo caalaayyuu namoonni baasan warra soddaati jechuudha. Maaliif akka ta'e na galuu baatus ka gaarii ta'es ka hamaa ta'es ka waan fee ta'es achirraan dhufaa jechuudha. Amma irra caalaan ka Andu'aalem jibbu viidiyoo kan isheen duraan cunqurfamaa turte kana ta'aa turte akkasitti reebamaa turte ka gadhiisu warreen kun warra Andu'aalem jibbu jechuudha. Ani akka dhuunfaa kiyyaatti sanas ta'e kana qananiin boqottee jirti. Namni ergi namni tokko boqotee ka'ee ufahaa jedhaniitu haa ta'u namumti du'e sunii maa boqonnaa argataa haa ta'u viidiyoo durdurii maali gochuu olii gadi ooftu qoya. Amma namichi kun lolas haa ta'u sobas haa ta'u yeroo isheen jirtu maa gadi baasuu dhiistani. Ani uummanni keenya kun ajaa'ibdan dhugaa rabbi yeroo qananiin jirtu akkasitti doorsifamaa jirti jettanii maa gadi hin baasina. Har'a isheen hin jirtu maal gochuuf gadi baastani. Ani uummanni keenya ani jechuun dhugaa rabbi isinitti maa nuti du'aa ta'ee fayyaa ta'ee naagalaan jiru waa'een keenya kun maaliif beektanii uummata addunyaarra darbe yookaas immoo nama boqote isaaniin hordofuu jaalanna. Du'aa hordofuu jaalanna. Kanaaf nuti du'aa jechuudha bar dhugaa rabbi mucaan gadda makiinaa galagashee ajjeese foolonsa akkuma dhibba ga'uu fiigee maaliif fiiguu jiran bakka gurbaa ari'uu jiran gurbaan irraa awwaalamaa yookaan kaleessa awwaalama. Qananiillee amma bika addunyaarra boqottee bubbulte. Haa ta'uyyuu malee viidiyoo isa duruu reef gadhiisu jirtan. Maa yeroo sana warri viidiyoo of biraa qabdanii amma namichi kun akkatti doorsisaa ture akkatti qananiin akkana taate jechuu jirtan. Kaan immoo kun viidiyoo sobaati Andu'aalem maaliif hafee jechuu jirtan. Yeroo duraa eessa jirtuudhaan bar namoonni amma viidiyoo gadhiisaa jirtan kun takka qananii hidhii cita jettanii fidduu takka qananii reeffame jettanii fidduu takka qananii ijajjaame jettanii fidduu waanummaa uummanni miidiyaa kun hin jenne jiru. Eessa jirtu yeroo sana warri amma viidiyoo gadhiiftanii yeroo qananii lubbuun jirtu eessa jirtu. Dhugaa rabbi eessa jirtu yeroo sana. Anna ajaa'ibu bara dhugaan ishee bahuu baatee kun nama ajaa'ibu. Dhugaan eenyu bahee dhugaan Haacaaluu hin baane dhugaan eenyuyyuu baay'atanii yaadina. Garuu yeroo namni sun jiru viidiyoo sana harkaa qabaattanii maaliif hin gadhiiftan namni sun jiru maaf hin qaqqabdan. Ergi namni sun du'e maal gochuuf viidiyoo fiddani maal goona reegama maal goona ishee amma namichi kun doorsise ajjeese maal goona ree wanti gomu jira. Dursa ergi viidiyoo uf harkaa qabaatte otoo namni sun lubbuun jiru gadi baasi viidiyoo sana. Namni sun akkasii doorsifamaa jira viidiyoon sana harka jira jedhii gadi baasi.
bakka gaafa sana ati lubbuu nama sanaallee ooshite umurii kee guutuullee faarfama hafta sababii keetti namni tokko lubbuun isaa oolee siin jedhama garuu argi namni sun du'e viidiyoo fiddee laxxaftee isheen akkas turte abaluun doorsisaa ture abaluun akkas gochaa ture inni kun akkasi dhugaan ishee akkanatti baha maa kijibdani qoy maa nama du'aa boqonnaa uwitu qoy amma viidiyoo qoy eessaa fidduu yaani uummata boolla keessaa fidduu isin uummanni du'aan kun eessaa fidduu uummatuma miidiyaa kana dhugaa rabbi ani mana aarsan eessaa fidduu qoy maal goona maal goonu ree gammanuutti akkam goona amma dhugaan qananiin beeka dhugaan qananii kunooti bahe dhugaan qananii kunooti bahe maa kijibdani dhugaa rabbi maa kijibdani qoy du'aa isin bar warra du'eetu nuun caala bar nuu lubbuun miidiyaa kanarra jiru manna dhugaa rabbi isinitti uummata miidiyaa kanarraa manna warra du'ee waalam kan akka haacee kan akka qananii kanaafaa namoota hedduu du'an isaantu nu caala maa yoo namaan nuun jiru nuun jaani baramoo yeroo kana du'aan yoo argate maan nutti kolfume dhugaa rabbi uummata du'a fayyaatti gargaaruu diddanii ergi mucayyoon boqottee viidiyoo ishee kunooti viidiyoo ishee waggaa dura na bira ture miisenjeriin ishee waggaa meeqa na bira ture viidiyoo isheen tumamte akka maal taatanii kuni waan kijibaa olii gadi noofiina gurbaan kunis amma doorsiseef haqee manatti qananii ajjeese jee hin amanuwan har'as ta'e boru waa takka waamas miidiyaa kanarra fidda wanti amanamu takka hin jiru takka kunneen jibbaan du'aalem fiigaa kunneen immoo uummata walitti buusuuf fiigaa kunneen immoo andu'aalemmaaf mana hidhaatii bahinaafaa fiigaa kunneen immoo akka dhugaan isheen baane fiiga kanaafuu namni amanamu hin jiru jechuudha eenyuun amanna isa kam amanname dhugaa rabbii mee isa kam amantanii isa kam faana fiigdan okay ergi nama gaarii taatanii ergi namaaf dhaabbatu taatanii keessaaf warri miidiyaa gurguddaa warri gadhiistan kuni yeroo namni sun lubbuun jiru maan gadhiisina silaa kana qananii keenya yoo feene biyyaa baafannee yoo feene biyya biraa geessinee lubbuu isheetiin jirti yoona kana osoo yeroos viidiyoo baaftee jettee jechuudha amma argi namni sun sokkee namni sun owwaalamee ji'a 3-4 fixee maatiin illee dagatee maatiin akkam dagata biyya akkam dagata oromoon akkam dagata andu'aalem akkam nagaata jettaniitu qostanii boolla jala viidiyoo fidattan guddoo isin fiddanii rabbaa beeku dhugaa rabbi eessaa danfistu jedhani baanuma kijibaa kan eessaa fiddumee qoy yooma teessee dadhabdan yooma hojiin sin harkaa badde yoo addunyaan kun sin jalaa deemuu malee yoo anti jidde gaafasuma waan kijibaa fidduumii jedhani bar maal dhugaa rabbi nama ajaa'ibdanii amma gan bahe baqqaa dhugaan hin bahe baqqaa dhugaan qananii hin bahe baqqaa fiddanii viidiyoo maal nu fayyadara nu boosoo gana addunyaa kana galabbaxanii viidiyoo dur qananiin dararamaa turte haa ta'u qananii'aa turte kooraa turte bashannanaa turte reebamaa cafaqaa turte viidiyoo fiddanii waan takka waan nu goon qabu kanaa booda maatti gooname maal fayyada osoo namni sun lubbuun jiru gargaari bira dhaabadhu dhugaa nama sanaa baasi bakka erga namni sun du'een dubbatiin viidiyoo isaas gadi hin baasiis koomentii walii barreessa turtes gadi hin baasiin bakka maasii gore sin fayyadu ofumaa dubbii qorqoru miidiyaa guddifachuuf kijibdan dhugaa rabbi isinitti hima kijibdan hin kijibina nama du'e irratti hin kijibina bakka hin kijibina dhugaa ishee kunooti namicha kanatu akkas godhe dhaqees eessatti maa hin fidina yeroo sana yeroo inni fooqitti ol bahee darbe maa hin qabina maa gurbaama kana qabdanii mana yaanu hin gashiina yeroo sana kanaafuu waan kijibaa dubbii olii gadi ooftanii maatiin burjaajessina maatiin boqonnaa fudhatu dhiisa sin hin fayyadu